الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ درسنا اليوم من كتاب رحيق المختوم. مقدمة وهي أمني عربة aangoon isaanii, bulchiinsi isaanii ergamuu Nabi Muhammadiin dura alayhi salaatu wassalaam maal fakkaattii waan jiru laaluudha. Yaa almulku bilxiira, mootummaa xiiraadha taate. Xiiraan tun Iraaq keessa. Karaa Yaman kana himee fiteti karaa Iraaq achi nu deebise abbaan kitaabaa. كانت الفرس تحكم بلاد العراق. كانت الفرس ummanni Iraanni taatee jee, ummanni Iraanni ta'e. Fursiin Faaris jechuudha beeki. Ummanni Faarisni tahee je. تحكم بلاد العراق, biyya Iraaq kan moo kan gartee bulchan, ka biyya Iraaq bulchan tahanii je. Aya. وما جاورها, ammas waan moggaaseedha. منذ أن جمع شملهم, eega tokkummaa isaanii walitti qabee, Qoorush al-Kabiir jedhanii aangawoota Iraan irraa. Qoorush al-Kabiir gaafama irraa bara meeqa? من سنة 557 و529 قبل الميلاد jettaniin. Dhaloota isaatiin duratti bara 557rraa ilaa 529 jechuudha. ولم يكن أحد يناوئهم, ammoo nam tokko kan isaanitti iflaalu hin taanee je. Nam tokko kan isaanitti iflaalu jechuun agartee isaan dhiibbaa irra godhu hin taane jedhan. Tokkolleen kan isaan gartee dhiibbaa irra godhe waan ni godhuu danda'u, loluu ni danda'u. حتى قام الإسكندر المقدومي, حتى قام amma dhaabbatutti, Iskandar al-Maqduumiidha, al-Maqduuniidha. Iskandar al-Maqduuniin kun al-Iskandar al-Thalith al-Maqduunii jeniin, Iskandar sadaffaadha kan Maqduunii bakka Maqduun jaamtutti aangoo isaa achitti jaare jechuudha. المعروف بأسماء عديدة, maqoota hedduudhaan beekamanni kun kabiraa Iskandarul Akbar, Iskandarul Kabir, Iskandarul Maqduuni, Iskandar Zulqarneyni illee ni jedhama jechuudha. Hamma inni san dhaabbatutti سنة 326 قبل الميلاد, dhaloota isaatiin duratti bara 326 isa kana dhaabbata ka'ee. فهزم ملكهم دارا, mootii isaanii Daaraa ka jedhamu cabsiti. Daaraa alawwal, mootonni ummata Iiraan keessa ka turan Daaraa ka jedhu kana hedduu. Daaraa isaanii saalis jee jira, inni Daaraa duru tokkoffaadhaati sun. كما يسميه الفرس, akka ummanni Fursuutu بداريوش الكبير jedhanii yaaman, ملك الأخميني الثالث jedhanii. Inni kun warra bara 521rraa ilaa bara 486tti dhaloota isaatiin duratti isa kanaa bulteesse, isa kanaa bulche. Akkasigaa Iskandar kun ka'ee mootii isaanii ka Iiraan kana cabse. وبددهم, isaan adda facaaseet, isaan adda tarsaasee. وخضد شوكتهم, humna isaanii qaqqabee. حتى تجزأت بلادهم, hamma biitti isaanii qoqqodantutti. وتولاها ملوك عرفوا بملوك الطوائف, amma waa'ee bulchiinsa isaaniitti aanutti mootonni beekaman tokko maaliin ka beekaman? Mootota الطوائف jedhanii, mootota gartee gareelee adda addaa irraa walitti dhufe jedhanii mootota suniitiitu bulche. وقد ظل هؤلاء الملوك mootonni sun ni tahan يحكمون البلاد biyya kana ka murtee ka bulchan tahan mujazza'atan adde qoqqootanii adde qoqqoodanii ilaa sanaa ilaa bara sanatayni wa thalaasiina miilaadii Iisaan dhalatee bara 200 fi ilaa 30tti. وفي عهد هؤلاء الملوك bara mootota kanaa keessatti هاجر القحطانيون warri qahaxaaniyyootaa biyya san irraa baqatan واحتلوا جزءا من ريف العراق baadiyyaa biyya Iraaq irraa bakka hedduu karaa tiifatta isaanii qabatan. ثم لحقهم من هاجر من العدنانيين achii booda gaa warri Adnaan shanyiin Adnaaniyyootaa achitti isaan dhaqqabe warri godaanummaas فزاحموهم isaaniin wal rakkisan حتى سكنوا جزءا من الجزيرة الفراتية hamma hanga guddaa tokko karaa naannawa bishaan Furaat san hanga guddaa tokko hamma ifii qabatanii ta'anitti. وأول ملك من هؤلاء المهاجرين mootota achi godaana irraa ka dura mootii ta'e eenyu? هو مالك بن فهم التنوخي من أهل قحطان warra Qahaxaan irraa innini Maalik ibnu Fahm Attanuukhii ka ja'amu jechu. Wakaana manziluhu al-Aabaar manni isaatilleen Aabaar bakka ja'amu jira. Oo mimmaa yalil Aabaara takkaa'u Aabaaritti karaa aanuu ni jira je'e. Wakhalafahu akhuuhu Amru ibnu Fahm isa booda egaa obboleessa isaa Amr ibnu Fahmiitiitu bakka bu'e. Fi riwaayatin oduun gariin akkas jetti. Wa Juzeymaa binu Maalik binu Fahm kun ammoo ilma gartee ilmaa tiyatti Juzeymaa Maalik ibnu Fahmiitiitu bakka bu'ee jedha. Inni sun al-mulaqab bil ashras wal wadah nama ifaa jedhamuudhaan beekama inni sun. Fi riwaayatin oduun biraa akkas jetti. وعادت القوة amma humniti deebite gaa مرة ثانية aboo yeroo lammaffaadhaatiif sanata 226 bara miilaadii bara 226tti. فإنه جمع شمل الفرس inni gaa amma waa'ee tokkummaa Faaris wal qabee. وعادت القوة inni mire فإنه aboo inni kun immoo akkam godhe tokkummaa Faaris walinni qabe inni jaare. واستولى على العرب المقيمين على تخوم ملكه mootota ummata Arabaa kan daangaa mootummaa isaa bira qubatee jirus to'annaa isaa jala oolche. وكان هذا سببا في رحيل قضاعة kanaafuu sababaa kanaanii warri Qudaa'aa jedhamu kara Shaam fe'atanii dheeysan. ولكن كان له أهل الحيرة والآبار ammoo gaa akkasumaa jirinuu warri Xiiraatii fi ka Aabaar kun hundinuu isa jala bulee harkatti kanne jechuudha. وفي عهد أردشير gaafammoo Ardashiir كانت ولاية جزيمة الوضاح aangoo wilaayaa bulchiinsa Juzeymaa Alwaddaahii kana على الحيرة Hiiraa irratti taate وسائر من ببادية العراق والجزيرة warra guutuu warra baadiyyaa Iraaqii ka jiru kan jaziiraa من ربيعة ومضر gosa Rabiyaa gosa Mudar fa'a. وكأن أردشير akka waan Ardashiir رأى yaadeeti beeketti dhaqqabeeti أنه يستحيل عليه isarratti akka hin malle waan hin malle isarratti akka ta'e أن يحكم العرب مباشرة Araba kana akkanumatti dhufee achi Faaris irraa dhufee bulchuu kan dandeenye مباشرة jechuun kan wanni takka isa jidduu hin jirre kan ummata kanallee walirratti goone jechuudha ifumaa bulchuu kan dandeenye kana beeka. ويمنعهم akka isaan dhorkuu hin dandeenye من الإغارة على تخوم ملكه daangaa mootummaa isaa kanarratti weerara banuurraa isaan dhorkuu kan dandeenye maaliif malee إلا أن يملك عليهم yoo dhufe isaan irratti إلا أن يملك عليهم yoo dhufe isaan irra mootii godhe malee رجل gurbaa منهم isaan irraa ta'e له عصبية laal eenyurra mootii godha nama gosummaa تؤيده gosa isa jabeessitu ka qabu وتمنعه roorroo isarraa dhorkitu. ومن جهة أخرى gama biraatiin يمكنه الاستعانة بهم kan isaaniin gargaarsifachuun gahu على ملوك الرومان mootota Roomaa irratti. Alladhiina kaana yatakhawwafuun, warri Roomaadhaa ofirraa eega ka sodaatu kana. Waliyakuuna arabul Iraaq, akka Arabni Iraaq amaama Arabi Shaami, Araboota Shaamirraa dhufe kana dura akka dhaabbatan. Alladhiina asxana'ahum, warri Shaamii dhufe sunuu ka isaan tolche muluuku Ruumaan, mootonni Roomaadha waraana isaan godhanii tolchan jechuudha. Wakaana yabqaa inda malikil Hiira, mootii Hiiraadhaa biratti hafee jira katiiba, toonni yookiin birgeediin min junuudil Fursi, waraana Faarisirra, liyastaciina bihaa alal khaarijiina, akka gartee isaan kanaan gargaarsifatu warra fincila irratti, mootummaa isaa irratti jechuudha. Min arabil baadiyyaa. Wakaana mawjuudu juzeemaa ilaa sana wakaana maal jee, wakaana mawtu juzeema, duutii juzeemaadhaan taatee je, hawaalee sanaa 268, bara 268tti. Wabaada mawti juzeemaa, eega gartee Juzeemaan du'ee booda, eega Juzeemaan du'e, walii al-Hiiraa wal Ambaar, Hiiraadhaas Ambaaris waliinuu ni qabate. Eenyu? Amri ibnu Adiyyi ibnu Nasri al-Lakhami, warra Bani Lakham kate. Wahuwa awwalu muluuki Lakhamiyyiina, inni mootota warra Lakhamiyyoota irraa ka duraati. Wa awwalu man ittakhadha al-Hiira, inni sunuu dura nama Hiiraa maqarra lahu teessoo godheeti. Wa kaana fi ahdi Kisra, gaafa mootummaa Kisraa Saabuur binu Ardashir keessatti inni aangoo kana qabu. Thumma lam yazalil muluuku min al-Lakhamiyyiin, achii booda mootonni warra Banii Lakham irraa ka tahan wal daddabruu irraan deemne. Min baadi, isa booda, yatawallawna al-Hiira, kan Hiiraa qabatan, hattaa wallal Fursu, Fursa, hamma Fursii kana qabatutti Qubaas binu Feyrus bara sanata 531 و448 lilhijra, maali, lilmiilaad, dhaloota isaarraa bara 531rraa qabee ilaa 448tti. Wafi ahdihi, gaafasaa kana keeysatti jechuudha. Wafi ahdihi, bara isaa kana keeysatti yoon ifichirra dhaabnes bareedaadha na fakkaata moo akkami? Yoon ifi atti fufu jee akkasa kunoo taate harka baaftanii. Akkatti dhaabbatu takkanuu dhaabbatu. Maata? Bakkuma dhaabuu. Hanga kana yoo bakka irraa ka'utti yoo nuu dhaabdan irra gaariidha. Xiqqisha dubbii wal jala deemtu ne. Waa xiqqasho dubbii wal jala deemtu, waa xiqqo ni dhiyaata. Ee, ni dhiyaata. Almaliku bishaan bakka jiru kanatti. وفي عهدي برسا خنا خيست يا كبدا، وفي عهدي برسا خنا خيست ظهر مزدك ملتي وقام بالدعوة إلى الإباحية، إباحية يا مرسين، إباحية jechuun galaal badii adda addaa dirree baasee halaal godhuu qabu. فتبعه قباز، yeroo kana Qubaazii isaa ijee jala deeme، كما تبعه كثير من رعيته، akka hedduun ummata isaarraa ta'e ka jala deemanitti. ثم أرسل قباز، كتك إيقا أما إرجع إلى ملك الحيرة، كرا موتich حيرة، وهو المنذر ابن ماء السماء، منذر ابن ماء السماء، منذر ilma bishaan samiidhaa jedhaniin nama tokko. وهو المنذر ابن امرئ القيس ابن النعمان كجامو الملقب، qoosaadhaa fi ilma bishaan samiidhaa jedhaniin. Maaliif? Haadha isaatiitu Maawiyaa binti Jushum tajaanin takka maa'u samaa'iin beekamte lijamaalihaa wa husnihaa, waan bareedduu taateefi tuni bir bishaan dhiiraa sun irraan uumamne, bishaan samiidhaa qulqulluu irraa uumamte jedhanii maa'u samaa jedhaniin. Suniifi Munzir ibnu maa'i samaa jedhaniin haadha isaatii yaaman jechuudha. Maaliif? Maqaa bareedaa, maqaa addaa waan qabduuf jecha. Isa kanatti ergi duuba يدعوه yaamuudha بالاختيار هذا المذهب الخبيث، madhaba gartee inni qabu. Fokkotaa sun akka qabatuuf. Fa'abaa aleehi dhaalika irra dide duuba hamiyyatan wa unfa hamiyyatan jechuun hulkaadhaa fi wa unfa balfuudhaaf jecha irra dide. Fa'azalahu qubaasa googana duuba qubaasa isa shaaree wawallaa badalahu bakka isaa Haaris ibnu Amr ibnu Hijri isa kana kaayee alkindii warra bani kindii baadaan ajaaba eega deebisaa godhe jechuudha. Daawwatahu waamicha isaa eeganni ayyame. Ilal mazhabil muzdaki mazhaba muzdakiidha. Mazhabni muzdakiyyaadha. Mazhaba beekamaadha gaa mazhaba ibaahiyyaadha sanii beeki. Kan wahayyuu halaal godhu sanii. Wakalafa qubaaza kisraa anushanwaar. Amma gaa qubaaz kana booda kisraa mootiin kisraa anushanwaar kajaamuutiitu booda isa booda'ani. Wakaana haadha ammoo anushanwaan kun ni ta'e yakra waadal madhaba madhaba kana kajibbu ta'e jechuudha. Jiddan akkaan. Faqatalal muzdak isa kana ajjeeseeti. Wakatiira min mandaana bi mazhabii warra hedduu mazhaba kana qabates ajjeese. Waadal munzir akkasin munzirillee ilaa wilaayatil hiiraa bulchiinsa hiiraadhaatti deebisee. وطلب الحارث بن عمرو حارث بن عمرو حارث بن عمرو كان اللي بربادي لكنه أمو إني أفلت إلى دار كلب خراج عند دار كلب دربافته فلم يزل فيهم حتى مات أجتر يجو أمدو تكتي أجتر أسي موجين هذا زم ورقة دابر رجلوكا waa tokko agabbuu kayattan. Ganaadha ganaadha. Ayye. Oola guutuu qabda. Wastamarra almulku mootummaan achi boodatti fufte gaa بعد المنذر ابن ماء السماء كما منذر ابن ماء السماء الرافع بي شن مساخي سديق حتى كان النعمان بن منذر أما نعمان بن منذر بودر الأفتكت يجو ونو برخة دبتا مغانا فإنه غضب عليه كسرى إذا كان أمو كسران اتدل نقاف تكو بسبب فشاية دبرها سببا قرتي نميمة يوخين دبي قرتي قا دبي سام جيسو زيد بن عدي على بادي فولي إسا جيسف جيتشا كسرى غنتي فأرسل كسران كسي إرقي إلى النعمان خرا نعمان إرقي يطلب وربا دراف فخرج النعمان نعمان درابه حتى نزل سرا نما دو إسارة بودكتي على هاني ابن مسعود إسر رحمه قبضو دكتي سيدي آل شيبان قد ور شيبان كته إني دمين ثاني وأودعه أهله إسبير خايته ورزاتي في وماله قبين يسا ثم توجه إلى كسرى تشبو دار كسرى غرغله فحبسه كسران دوبا نقون فني دكه إسا فحبسه خضرا حتى مات من ندوت وولى على الحيرة بدله إياس بن قبيصة الطائي أما إن توت يجو أزد أدام أزد أدام خلاص. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبشر إيتات شيخين كرتما.